Wannummaan dubbatanuu hin jirtu kofluu malee. Yoo tokko kufe kaantu kaata. Yaama kun an dur gaafaan maraataa jiru namni hedduun na hubachuun turre. Caffeen maaliif maraataa ja'a muummicha keenyaanii muummicha ministeeraatiin akkamitti caffeen maraataa ja'a jee warra natti aaraa turee jira. Warrummaan isaan mormuu lakkii caffeen daangaatti dabree jira gurbaan kun nama hamallee ta'u maraatuu hin qabu maaliif maqaa hamaa kana fayyaan tarabbiiti. Maaliif maraataa ja'an jee warra natti leemaa turee jira. Caffee fayyaan tarabbiiti gurbaa kana mormitullee maraataan jiniini warra naan jiru ture. So amma maraatuu isaa gartanii maraatuu isaa takkaa addunyaarraa takkaa gartanii dargiin dargaggeessa guura. Dargaggeessa guura. Akka seera addunyattis namni waraanaaf tarree galu nama amata 18 irraa hanga 28 warri warri waraanummaadhaaf guuramu. Abiy Ahmad garuu diraamaa ajaa'ibaa dalage. Haawwan haadha ilmaanii ilmaan keessaa guureeti kilaash tokko nam kudha itti kennee ispoortii dalagaadhaa ispoortii godhaa qotee bulaa keenya wali qabee kaa puushaappii dalagaa gattaa ol kaa warra hiddi marxoodhaatti jiru kamaarree itti jiru hunda dubartii garaa qabdu ta garaan guutuudhaa ka'ee ispoortii dalage. Maal ta waraana ta'uudhaa deemtaa shanee sir dhufu jira kaa ispoortii dalagaadhaa kilaash fudhaa maarree ta'a. Nama dhiiroo haya abii maraata jenne abii maraataadhaa jenne fayyaan qabu kana addunyaan guutuun na qofaa miti duraadhaa jee hundi irra walii galee jira. Warri adiin illeen dhukkuba gosa inni qabu, dhukkuba sammuudhaa gosa inni qabu wajjiin ramadaniiti Abiy Ahmad Prime Minister Itoophiyaadhaa dhukkuba sammuudhaa ka gosa tanaati maqaan inni ni irraanfadhe maqaa isaan jedhan ni irraanfadhe. Maqaa addaa kiliif warreen ogeeyyiin fayyaadhaa jiraatan naa himaa ogeeyyiin fayyaadhaa yoo keessa jiraatan waan isaan jedhan ni irraanfadhe an ogeessa fayyaatii miti natti naa barreessaa. Maqaa dhukkuba san maqaa dhawanii dhukkubni sammuudhaa kuni bifa qaba. Bifa san maqaa dhawaniiti Piraayim Ministeera Itoophiyaadhaa dhukkuba sammuu keessaa bifa kanaan qabamee jiraa jedhanii addunyaan guutuun irratti ragaa baate tatiyyaatti dhiisaa. Amma addunyaan ragaa naa jechuudha. Oromoo bira kuttee addunyaa ragaa naa baate warri caffeen duraan maraata jedhe sun dhugaa taate. Haya tasaa maraataatti dhiisaa. Warra isa jala deemu hoo warra isa jala deemu Hay namni xiqqollee hin qaanfatu. Xiqqollee warri isa jala deemu maraataan haa deemu kara fedhe qarritti haa deemu. Ka maraataa jala deemee aayyota baasee manguddoo baasee ka'aatii puushaappii dalagaa manguddoon ama jahaatamii akkamitti puushaappii dalaguu dandeessi? Puushaappii akkamitti akkamitti dalagan? Gad ta'anii ol ka'uu hidda marxoodhaa jira qotee bulaa keenya. Hiddi marxoodhaa kun jilba kana qaba. Gad taa'ee yoo lafa qabatee ol ka'ee ka'uu hin danda'u. Aayyonni keenya nu dhalee laffa'ee nu guddise. Akka dargaggeettitti xulluu jedhee lafaa ka'uu hin danda'an. Warra kanaan gad taa'e ol ka'e kara bitaa utaale kara mirgaa utaale ifirraan garagale bororaa jedhan. Warri kana goosisu warri Abiyyii wajjin kana goosisu kun ummata akkami obboleeyyan kiyya mee rabbii ja'aati waan feetan deeggara mee yoo haati teessan akkas taate maaltu isin dhagama yaa OPDO yoo haadha teessan fuudhee akkas godha Yoo akkoo teessan akaakoo keessan fuudhee akkas godhan yaa OPDO isinii kun hundaan maraataadha moo isin hundi akkuma Abiyyi moo akkamitti nama Abiyyi irra wayyaa tokko if keessaa dhabdan kaaboo wanni wanni godhu jirtu waan maraatuudhaati haawwan kana qabu itti kennee waa shaneedhaas moo hin dandeenyu qeeyroodhaa gaarii jira qeeyroo sammuu Abiy Abiy hiiktee wali keessee tolchuu dandeessu jira ijoollee sammuu qabdu. Amma warri kamarroo kuni nama akka waan akka Abiy tana tolchuu danda'an. Roobootii tolchanii akka sossoo'u godhanii akka Abiy kaadu godhuu danda'an. Warri kamarroodhaa kuni waan akka Abiy tana hedduu tolchuu danda'an. Hedduu oomishuu. Siiree? So warri sammuu hin qabne warra akkanaa kana Maraataa maraattota maraataa jala deema. Ilaala maraattota maraataa jalatti hiriire. Mootummaa maraataan hoogganu aangoota maraataan dura deemu. Sii galaa. Kan amma wanni guyyaa sadeen kana wanni social media gubbatti harkaadhaa jirra. Akka waan duratti isin hime dhaamsi guddaan isin qabdu lameen san. Dhaamsi guddaan isin qabdu Abiy humna waraanaa takka malee duwwaa hafuu isaatii fi Abiyyii fi mootummaan isaa jiguudhaaf humaan hafneef waan godhan dhabaniiti adda teenyee nu qaqqaban asitti firraahu gartee dhidhiitachaatuma waan goone godhaatuma gartee haawwan gayyaafnee haa dhufanii nu qaqqabaniidha. Waan godhan dhabuu fi abdii murannarraa wanni ammaan tana godhamaadhaa jiraatuun hundinuu mallattoo abdii murachuudhaati. Mallattoo mootummarraa if dhabuudhaati. Wanni ammaan tana mul'achaadhaa jira. Wanni amma Abiy godhaa jiran. Akka nu wajjin Abiy maraataadha. Dheengadda ooyiruu keessa dhaabbateeti badhaadhinni itti fufaa jira. Biyya zal godheeti namni waan nyaatu hin qabu. Namni rakkoo keessa jira. Hojjettoota mootummaa jiruun itti qaaloyte. Inni ooyiruu namaa keessa dhaabbatee footoo ka'ee badhaadhinni itti fufaa. Badhaadhina kana itti fufsiifnaa jedha. Hiikkaan an turteen jeen kanaas hiikkaan badhaadhina jiru kun dhiiroo Abiy Ahmadii galtee jirti. Maybe afaan maraatatti badhaadhina jechuun hiikkaa biraa qabaachuu hin dhabdu. Afaan maraataadhatti jechi badhaadhina jiru kun kan nuti beeknu kanaa miti. Kan nuti beeknu badhaadhinni afaan namaa fayyaa qabuutiin qananii jechuudha. Guddina. Garuu afaan maraattota Abiy Ahmad kanaan jechi badhaadhina jiru kun hiikkaa biraa qabaachuu hin dhabu. Maybe faallaa hiikkaa nuti kenninuuf girgirii faa, yaa'ii faa, balaa faa waan akkanaa ta'uu hin dhabu gartee goone afaan maraatatti hiikti. Jechi badhaadhina jiru kun. Jechi fuulduratti deemna jiru kunis afaan maraataadhaatiin hiikkaa biraa qabaachuu hin dhabu. Afaan Abiy Ahmad kan maraataatiin hiikkaa biraa qabaachuu hin dhabu. Afaan keenyaan garuu if duratti deemnaan, if duratti tarkaanfannaa, ni guddannaa, development. Akkas afaan nu warra fayyaa qabuutiin. So, wahuma wahuma wannummaan dubbatanuu hin jirtu, kofluu malee, kofluu malee wannummaan dubbatan takka hin jirtu. Footoodhaa fi viidiyoo dhiheenya kana guyyaa sadeen kana especially social media gubbaadhaa deemaadhaa jirtu ta baadiyyaa keessaa haawwan keenya ka nagaan ilmaan fi guddifatu manarra deemanii guuranii yaa gudee eessan naan deemtan, koottaa shaneen loltanii, koottaa shaneen loltanii. Shaneen bar Abiy Ahmad mee takkaan siima, waan takkaan siima. Warri OPDOdha yoo gartee xiqqoo warri keessaa fayyaa qabdan jiraattan wahiin isin hima. Warri keessaa fayyaa qabdan bara sadeen kana isin silxaana qabdan, aangorra jirtan, Itoophiyaadha bulchaadhaa jirtan. Bara sadeen kana WBOn scratch irraa kaate, duwwarraa kaate, duwwarraa kaatee bakka arra WBOn guddattee jirtuu fi isin warri silaa mootummaadhaa bakka salphattanii isin jirtan if laalaamee wal maddii kaadha bakka jara lameen kana. Guddina sadarkaa waraanni bilisummaa irra jiruu fi salphina isin silaa warri mootumma ifiin jettan gubbaa jirtan if laala. Jarri kun guyyarraa guddachaadhaa cimaadhaa deemaadhaa jira, isin ammoo guyyarraa salphachaa xiqqaachaadhaa deemaadhaa jirtan. Silaa bar shane moonaa yaaduudhaa miti. Yaaduudhaa miti. Silaa haganuma waan lameen kana wal maddii qabdanii ama sadeen dabre kana mee if duuba deebinee review haa goonu. Ama sadeen kanatti nuti warri mootummaadhaa kun eessarraa kaanee eessa jirra? Hayyee, warri ni belleessina jennu kunoo jarri waraana bilisummaa Oromoodhaa kun eessarraa ka'aniiti arra eessa jiranii waan jiru kana sammuu garta yaaddaniin hin qabdan, ija gartaniin hin qabdan, gurra dhageessanii hin qabdan. Maaliif? Yoo afaan maraatatti isinii hiiknee egaa afaan isinii gorsaniin afaan Abiyyi Ahmad beeku afaan maraataadhaatiin isinii himnee isinii gale an I don't know. Afaan warra fayyaa qabuutiin isiniif himaadhaa jira. Jara kana dheengadda sa'aa 24 keessatti belleseeti Biraanuu Juulaadha. Arra Biraanuu sunuu hin jiru. Mee as bayaa dubbatu. Afaan kamiin dubbatu? Mee arra Baacaa Dabalaa Dabalee as bayaa dubbatu. Mee Abiy Ahmad ka duraan ganda keessa deemee footoo kaa na kaasaa footoo na fudhaa jiru mee gadaa ba'u. Ummata keessa mee gadaa ba'u. Mee Abiy Ahmad arra nama ta'eeti Tuulama keessa gadaa ba'u. Mee Abiy Ahmad Boorana gadaa bu'u. Mee Abiy Ahmad yoo nama ta'e Wallaggaa dhaqu. Mee Harar gumatanaa gadaa bu'u Abiy Ahmad yoo nama ta'e. Duraan footoo na kaasaa, kaameraamaanii meeqa haar godhateeti footoo na kaasaa, sanuu hoggus ol darbu. Garuu waraanni bilisummaa Oromoodhaa bakka dur Abiy footootti ka'aa ture hunda harkaa qaban. Harkaa qaban. Ganda dur Abiy keessa deemee footoo ka'aa ture hundarra marroofaatu footoo keessaa ka'ee ol darbaadhaa jira. Akkana laala. Salphina keessanii fi guddina isaanii wal maddii qabaadhaatii ilaala. Ijoolleen kalee tuffachaa jirtan arra hidhamtoota isin hiitan hidhaadhaa yaasaadhaati lafa Oromiyaadhaa bilisoomsaadhaa lafa Abiy kalee suuraa keessa ka'aa ture san qabachaadhaa jiran ol deemaadhaa.